Ergaa Phaawulos gara warra Qolosaayisitti erge. Gara warra Qolosaayis boqonnaa tokko. Ani Phaawulos fedha Waaqayyootiin ergamaa Kiristoos Yesuus kanan ta'e, Ximooxiyoos obboleessaa wajjin kana caafuu kooti. Kanaan obboloota Kiristoositti amananii Waaqayyoof qulqullaa'anii mandara Qolosaayis jiraataniif nagaa koo nan dhi'eessa. Waaqayyo Abbaan keenya ayyaana nagaas isiniif haa kennu. Yommuu isiniif kadhannu nu yeroo hundumaa Waaqayyoon Abbaa Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosin galateeffanna. Kiristoos Yesuusitti amanuu keessan warra Waaqayyoof qulqullaa'an hundumaa jaallachuu keessanis dhageenyeerra. Kana gochuu keessanis sababii abdiin Waaqarraa isiniif kaa'amee jiruuf, waa'ee abdii kanaa duraan dursitanii wangeela isa dhugaarraa dhageessaniittu. Wangeelli kunis isin bira jira. Guutummaa biyya lafaa keessa akkuma jiru, ija godhachaas akkuma bal'atu, erga gaafa isa dhageessanii ayyaana Waaqayyoos dhugumaan hubattanii akkasuma isin gidduuttis hojjechaa jira. Waa'ee ayyaana Waaqayyoo Ephaafiras hidhata keenya isa jaallatamaarraa bartaniittu. Inni Kiristoosiif hojjetaa amanamaa ta'ee isiniif ergame. Waa'ee jaalala keessanii isa Hafuurri Qulqulluun kaase isatu nutti hime. Kanaafis nu erga gaafa kana dhageenyeetii Waaqayyoon isiniif kadhachuu hin dhiifnu. Fedha isaa hubattanii ogummaa hundumaan qalbifannaa Hafuurri Qulqulluun kennuunis akka guutamtaniif Waaqayyoon isiniif hin kadhanna. Jireenya Gooftaadhaaf ta'u jiraachuu, yeroo hundumaa waan isatti tolu gochuu, hojii gaarii ta'e hundumaatti ija godhachuu, Waaqayyoon beekuuttis guddachuu akka dandeessaniif kadhachuu keenya. Obsa hundumaa fi gammachuudhaan waliif danda'uuf akka aangoo isa ulfina isaa keessaa dhufuutti jabina hundumaan jabeeffamaa. Abbaa keenya isa ifa Waaqarraattii qooda warra isaaf qulqullaa'anii keessaa hirmaachuu isin dandeessiseef galata dhi'eessaa. Inni aboo dukkanaa jalaa nu baasee gara mootummaa Ilma isaa isa jaallatamaatti nu dabarse. Ilma isaa furamuu kanaan dhiifamuu cubbuus arganneerra. Kiristoos bifa Waaqayyo inni ijaan hin argamne ittiin namatti mul'atudha. Uumama hundumaa duras dhalate. Wanti Waaqa keessa jiruu fi wanti lafarra jiru hundinuu, wanti ijaan argamuu fi wanti ijaan hin argamne, warri teessotarra taa'anii fi warri mootummaa qaban, warri bantii Waaqaa keessaa gooftummaa fi aboo qabu jedhamanii sodaataman isaan uumamani. Wanti hundinuu karaa isaa uumame, isaafis uumame. Inni wanta hundumaa dura ture. Karaa isaa wanti hundinuu iddoo godhateen jiraata. Inni mataa waldaa kiristaanaa isa dhagna isaa jedhamee waamameeti. Inni jalqaba waan hundumaati. Waan hundumaatti isa duraa akka ta'uuf inni warra du'an keessaa dura ka'e. Waaqayyo guutummaa waaqayyummaa isaatiin isa keessa jiraachuutti gammadeera. Waaqayyo wanta hundumaa karaa isaa ofitti araarse. Dhiiga Kiristoos isa fannoo irratti dhangala'eenis lafa irratti, Waaqa irrattis nagaa buuseera. Isin dur hamaa yaaduu keessaniin, hojjechuu keessaniinis orma diina Waaqayyoos taatanii turtani. Amma garuu Waaqayyo du'a namummaa Ilma isaatiin isin araarsee warra isaaf qulqullaa'an, warra mudaa hin qabne, warra balleessaa hin qabnes godhee of dura isin dhaabbachiiseera. Haa ta'u iyyuu malee amantii keessatti hafuun, hundee keessan irratti jabaattanii dhaabachuun, abdii isa karaa wangeelaa dhageessan irraa socho'uu dhiisuun isin irra jira. Wangeelichi Waaqa jala uumama hundumaatti lallabamee jira. Ani Phaawulos hojjetaa isaa ta'eera. Ani amma isiniif dhiphachuu kootiif nan gammada. Rakkina Kiristoos rakkate keessaa hirmaachuudhaaf waan na duraa hir'ate anis dhagna isaatiif, kana jechuun waldaa kiristaanaatiif foon kootiin rakkachuudhaan nan guuta. Akka hojii isiniif hojjechuudhaaf Waaqayyo anatti kennetti dubbii Waaqayyoo guutummaatti waliin ga'uudhaaf hojjetaa waldaa kiristaanaa ta'eera. Dubbiin kun bara durii jalqabee dhaloota turan duraa dhokatee ture. Amma garuu warra Waaqayyoof qulqullaa'anitti mul'ifameera. Waaqayyo dhoksaa isa ulfinaan guutuu kana warra saba isaa hin ta'in keessatti argisiisuudhaan warra kan isaatiitti beeksisuu jaallate. Dhoksaan mul'ifame kunis Kiristoos isa isin keessa jirudha. Inni ulfina isin argachuuf jirtaniif abdii keessani. Nus isuma labsina. Namni hundinuu karaa Kiristoos nama ga'aa ta'ee fuula Waaqayyoo dura akka dhaabatuuf nama hundumaan gorsina. Ogummaa hundumaanis in barsiifna. Jabina isaa isa humnaan ana keessaa hojjechaa jiruun
kana gochuuf itti nan dadhaba, wal'aansoon ittiin qabas. Gara warra Qoloosaayis boqonnaa 2. Ani isiniif warra Laawodooqiyaatiif akkasumas warra fuula koo hin argin hundumaaf attam guddisee akkan dhama'aa ture akka beektan nan barbaada. Kana gochuun koos garaan isaanii ija jabinaan akka guutuuf jaalalaan walitti hidhamanii utuu jiranii badhaadhummaa amansiisa guutuu qabu isa hubannaa keessaa dhufu dhoksaa Waaqayyoo isa Kiristoos keessa jirus beekuu akka argataniif. Badhaadhummaan ogummaa fi beekumsaa hundinuu isa keessa dhokfamee jira. Kanas namni tokko illee dubbii nama wal dhaalchisuun akka isin hin gowwoomsineefan dubbadha. Fooniin yoon isin bira jiraachuu baadhe iyyuu hafuuraan isin biran jira. Toora gaarii isin qabdanii fi Kiristoos Yesuusitti amanuutti jabaachuu keessan arguutti nan gammada. Egaa Kiristoos Yesuus Goofticha akkuma fudhattanitti isatti jiraadhaa. Akkuma barsiifamtanitti hundee keessan gad fageeffadhaa. Isatti ijaaramaatii amantiitti dhaabamaa. Galata guutee irra dhangala'us dhiyeessaa. Namni tokko illee akka barsiisa Kiristoositti utuu hin ta'in yaada mataasaa keessaa ba'ee fi gowwoomsaa waan tokko of keessaa hin qabneen isin hin harkisin. Akka barsiisa amala namaatti akka isa hafuurota bantii Waaqaa keessaa biyya lafaa kana irratti humna qabu jedhamanii sodaatamaniitti isin hin booji'in. Kana hundumaattis of eeggadhaa. Guutummaan Waaqayyummaa namummaa Kiristoos keessan jiraata. Isinis isuma warra bantii Waaqaa keessatti gooftummaa qabanii fi aboo qaban hundumaaf mataa ta'e sanaan gara guutummaa jireenyaa dhuftaniittu. Isinis immoo isumaan dhagna qabamtaniittu. Dhagna qabaan keessan garuu isa harkaan hojjetame utuu hin ta'in isa Kiristoos dhagna qabuu isaatiin namummaa foonii guutummaa isaa balleesseedha. Cuuphaadhaan Kiristoosii wajjin awwaalamtanii hojii aangoo Waaqayyoo isa warra du'an keessaa isa kaasetti amanuu keessaniini isinis immoo isaa wajjin du'aa kaafamtaniittu. Isinis irra daddarbaa keessanii fi dhagna qabaa dhabuu foon keessaniif hafuuraan du'oo yoo taatan iyyuu Waaqayyo akka isin Kiristoosii wajjin jiraatoo taatan godheera. Irra daddarbaa keenya hundumaas nuuf dhiiseera. Wanta nurratti caafamee ture isa nutti hin tolin sana waan inni karaa seeraa nurraa barbaadu wajjin duguugee fannootti cinqaarsuu isaatiin iddoo isaatii balleesseera. Fannoo sana irrattis Kiristoos warra qilleensa irraa gooftummaa qabanii fi humna qaban harka duwwaa hambisee bakkeetti isaan mul'isuudhaan salphisee isaan argisiise. Kanaafis waa'ee nyaataa fi dhugaatiitti, waa'ee guyyaa ayyaanaatti, waa'ee baatii lakkaa'uttis yookiis waa'ee sanbata eeguutti namni tokko illee isinitti hin faradin. Isaan kun gaaddidduu wanta dhufuuf jiruu sanaa duwwaadha. Wantichi inni dhugaan garuu kan Kiristoosi. Namni gad deebi'ee ergamoota Waaqarraa waaqessuu jaallatee mul'ata arge tokko tokkoon himuudhaan sababii ga'u utuu hin qabaatin yaaduma garaa isaatiin of bokoksee galata isin hin dhabsiisin. Namni akkasii Kiristoos mataa dhagnichaatti isa guutummaan dhagnaa ittiin sooramee buusaa fi ribuu isaatiinis walitti hidhamee guddina Waaqayyoo biraa argatuunis guddatu sanatti hin jabaatu. Kiristoosii wajjin taatanii hafuurota bantii Waaqaa keessaa biyya lafaa kana irratti humna qabu jedhamanii sodaataman jalaa erga duutanii immoo maaliif akka waan amma iyyuu kan biyya lafaa taataniitti jiraattu ree? Maaliifis seerrata isaanii jala of galchitu ree? Kana harkaan hin qabin, sana afaaniin hin qabin, isa kaanis hin tuqin hin jedhu. Wanti kun hundinuu immoo ittiin hojjetamanii akka dhumaa adeemaniif hin turreere? Akka ajaja namaa fi akka barsiisa namaattis dubbatama mitiire? Seerratoonni akkasii waaqessuu addaan ba'erraa ka'uu isaaniitiin, waan gad deebisan fakkaachuu isaaniitiin, dhagnatti hammaachuu isaaniitiin wanta ogummaarra dhaabatan hin fakkaatu. Garuu gara waan gatii qabuutti utuu hin ta'in gara hawwa foonii raawwachuutti nama hin geessu. Gara warra Qoloosaayis boqonnaa 3. Egaa Kiristoosii wajjin du'aa erga kaafamtanii wanta Waaqa keessaa iddoo Kiristoos gara mirga Waaqayyoo taa'ee jiruutti barbaadaa. Yaada garaa keessanii wanta Waaqa irra jirutti hidhaa malee wanta lafa irra jirutti hin hidhinaa. Isin duutaniittu. Jireenyi keessan Kiristoosii wajjin Waaqayyo keessa dhokateera.
Kiristoos inni jireenya nuuf ta'e yommuu mul'atu, isinis immoo isaa wajjin ulfinaan mul'achuuf jirtu. Egaa yaada keessan wanta lafarra jirutti isa hidhu, halalummaaf xuraa'ummaa, kajeellaa fi hawwa hamaa, sassata isa waaqayyolii tolfaman waaqessuutti lakkaa'amus of keessaa ajjeesaa. Sababii wanta kana hundumaatiif dheekkamsi Waaqayyoo warra isaaf hin abboomamne irratti in dhufa. Namoota waan akkasii hojjetan gidduu yommuu jiraattan, isinis immoo yeroo sana akkasumatti deddeebi'aa turtani. Amma garuu isin dheekkamsa, aarii, hammina, maqaa wal balleessuus hundumaa of irraa fageessaa. Dubbiin nama yeellaasisus afaan keessan keessaa hin ba'in. Soba walitti hin dubbatinaa. Namummaa moofaa hojii isaa hundumaa wajjin of irraa baaftaniittu. Namummaa haaraas uffattaniittu. Inni hubannaa isa akka fakkaattii isaatti isa uume bira ga'uudhaaf yeroo hundumaa haareffamuutti jira. Egaa si'achi Giriikii fi Yihuudii, nama dhagna qabatee fi nama dhagna hin qabatin, waldhaalaa isa jireenya isaa hin qajeelfatin, garba, birmaduu jechuun hin jiru. Kiristoos garuu hundumaaf jira. Inni nama hundumaaf waan hundumaati. Isin warra fo'aman, warra Waaqayyoof qulqullaa'an, warra jaallatamanis erga taatanii, araara garaa keessaa dhufu, gaarummaa, gad of deebisuu, garraamummaa, obsas akka uffataatti uffadhaatii keessa jiraadhaa. Waliif danda'aa. Namni tokko isa kaan yoo komate waliif dhiisaa. Gooftaan akkuma isiniif dhiise, isinis immoo waliif dhiisaa. Isaan kana hundumaa irrattis jaalala isa wanta hundumaa raawwatamaa godhee walitti hidhu qabaadhaa. Nagaan Kiristoos inni isin dhagna tokko ta'uudhaaf itti waamamtan garaa keessan keessatti haa mo'u. Warra galata galchanis ta'aa. Dubbiin Kiristoos akka badhaadhummaa isaatti isin keessa haa jiraatu. Ogummaa hundumaan wal barsiisaa, wal gorsaas, qooqa garaa garaatiin, faarfannaa galataatiin, weedduu hafuuraatiinis galata garaa keessanii Waaqayyoof faarfadhaa. Dubbiidhaan yookiis gochaadhaan waanumti isin hojjettan hundinuu maqaa Gooftaa Yesuusiin haa ta'u. Isumaanis Waaqayyo Abbaadhaaf galata dhi'eessaa. Gooftaa duratti fudhatamaa akka ta'utti haati manaa abbaa manaa isheetiif haa abboomamtu. Atis abbaan manaa haadha manaa kee jaalladhu. Ittis hin hammaatin. Ijoolle, waan hundumaatti abboota keessaniif haadhota keessaniif abboomamaa. Kun Gooftaatti in tola. Isin immoo abboota nana, yaanni isaanii akka hin bannetti ijoollee keessan tuttuqxanii hin aarsinaa. Isin warri garbummaa jala jirtan, biyya lafaa kana irratti warra isin hojjechiifataniif akka isa nama gammachiisuudhaaf ija ilaaltanii hojjettaniitti utuu hin ta'in, Gooftaa sodaachaa garaa qulqulluudhaan abboomamaa. Waanuma gootan hundumaa namaaf utuu hin ta'in akka waan Gooftaadhaaf hojjettaniitti garaa guutuudhaan hojjedhaa. Isin Kiristoos Gooftaadhaaf waan hojjettaniif isa Gooftaan ijoollee isaatiif qopheesse akka gatiitti isa biraa akka argattan beekaa. Namni balleessaa hojjetu balleessaa isa hojjetu sanaaf gatii isaan argata. Nama wal caalchisuun immoo isa bira hin jiru. Gara warra Qolosaayis boqonnaa 4. Isin warri gooftummaadhaan nama hojjechiifattan, ofii keessaniifis Waaqarraa Gooftaa akka qabdan beekaatii qabaa qajeelaadhaan warra garbummaadhaan isin jalatti hojjetaniif waan isaaniif ta'u godhaaf. Garaa galateeffatuu fi yaada dammaqaadhaan kadhatatti cimaatii itti fufaa. Nuyis dhoksaa Kiristoos isa ani amma waa'ee isaatiif hidhamee jiru himuudhaaf Waaqayyo karaa dubbichaa akka nuuf banuuf nuuf kadhadhaa. Akka dubbachuun anaaf ta'utti dhoksaa kana mul'isee dubbachuudhaaf anaaf kadhadhaa. Yeroo isiniif kenname utuu hin dabarsin itti hojjechuudhaan namoota waldaa kiristaanaa keessa hin jirree wajjin akka itti jiraattan ogummaadhaan amaleeffadhaa. Haasaan keessan yeroo hundumaa gurratti kan tolu, akka soogiddaas mi'aa haa ta'u. Namaaf immoo addumaddaan deebii isaaf deebisuun ta'u beekaa. Xiiqiqoos obboleessi jaallatamaan hojii keessattis hidhati amanamaan waa'ee koo hundumaa isinitti himuuf jira. Nuyi hundumti keenya attamitti akka jirru isinitti himee garaa keessan akka jajjabeessuuf ani gara keessanitti isa ergeera. Onesimoos obboleessi amanamaanii fi jaallatamaan isin keessaa tokko inni ta'e isaa wajjin hin dhufa. Isaan waan asitti ta'e tokko tokkoon isinitti himu. Arisxaarkos inni anaa wajjin hidhamee jiru nagaa isiniif hin dhaama. Maariqoos inni durbiin Barnaabaas akkasuma nagaa isiniif hin dhaama. Waa'ee Maariqoos kanaan dura dhaamsi isin ga'eera.
inni gara keessan yommuu dhufu simadhaa. Yooshu'aan inni Yoosxoos jedhamus nagaa isiniif hin erga. Warra seera dhagna qabaa eegan keessaa isaan kana kophaatu mootummaa Waaqayyootiif anaa wajjin hojjeta. Isaan immoo guddaa na jajjabeessan. Ephafraas hojjetaan Kiristoos Yesuus inni isin keessaa tokko ta'e nagaa isiniif hin erga. Isin namoota ga'an taatanii wanta Waaqayyo jaallatu jaallachuudhaanis guutamtanii jabaattanii akka dhaabattaniif inni kadhata isaatiin yeroo hundumaa isiniif hin dhama'a. Inni isinii fi warra Laawodiiqiyaa fi warra Heeraapoolisiif hojjechuutti jabeessee akka dadhabe ani dhugaa nan ba'aaf. Luqaas ogeessi qorichaa inni jaallatamaan, Deemaasis nagaa isiniif hin dhaamu. Obboloota Laawodiiqiyaatti, aadde Niimfaatti, waldaa mana isheetti walitti qabamuttis nagaa keenya nuuf himaa. Ergaan kun isin gidduutti erga dubbifamee booddee waldaa Laawodiiqiyaatti akka dubbifamu godhaa. Ergaa isa waldaa Laawodiiqiyaatti ergame immoo isin dubbifachuun isinirra jira. Arkiphoosiin immoo hojicha isa karaa Gooftaa fudhatte sana akka raawwattu godhi jedhaa. Ani Phaawulos nagaa kana harka kootiinan isiniif caafa. Funyoo sibiilaatiin hidhamuu koo yaadadhaa. Ayyaanni Waaqayyoo isinii wajjin haa ta'u. Ergaa Phaawulos gara warra Efesoonitti erge. Gara warra Efesoon boqonnaa 1. Ani Phaawulos fedha Waaqayyootiin ergamaa Kiristoos Yesuus kanan ta'e, warra Kiristoos Yesuusitti amananii Waaqayyoof qulqullaa'anii mandara Efesoon jiraataniif kana caafuu kooti. Waaqayyo Abbaan keenya, Gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis ayyaana nagaas isiniif haa kennu. Waaqayyoof Abbaa Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa karaa Kiristoos eebba hafuuraa hundumaan waan waaqarraatiinis nu eebbiseef galanna ta'u. Inni uumamuu biyya lafaa durayyuu warra qulqullaa'an, warra isa duratti mudaa hin qabne akka taanuuf jaalalaan karaa Kiristoos nu fo'ateera. Waaqayyo karaa Yesuus Kiristoos ilmaan isaa taanee akka guddifamnuuf akka fedha isaa isa gaariitti yaadaan nuuf qabeera. Kunis guddina ayyaana isaa isa inni ilma isaa isa jaallatamaadhaan nutti tolee nuuf kenne in galateeffachiisa. Akka badhaadhummaa ayyaana isaattis Kiristoos dhiiga isaa nuuf dhangalaasuu isaatiin furamuu, dhiifamuu cubbuus qabna. Ayyaanni inni ogummaa isaa fi hubannaa isaa hundumaan nurratti dhangalaases baay'eedha. Waaqayyo waan isatti gaarii fakkaate karaa Kiristoos itti yaadee of dura kaa'atee ture. Ammas dhoksaan fedha isaa kun nu biratti akka beekamu godhe. Barri murame yeroo guututti Waaqayyo akka ittiin fayyisuuf akeeketti wanta bantii Waaqaa keessa jiru, wanta lafarra jiru, wanta hundumaas harka Kiristoos jalatti walitti hin qaba. Waaqayyo wanti hundinuu akka akeeka isaatii fi akka fedha isaatiitti akka ta'u hin godha. Nus immoo akka inni yaadee qopheessee of duraa qabutti karaa Kiristoos fo'amneerra. Nuyi warri duraan dursinee Kiristoosiin abdii godhanne ulfina isaatiif galata akka taanuuf nu fo'ate. Isinis immoo ergaa dhugaa wangeela fayyina keessanii karaa isaa dhageessani. Isin warri dhageessanii itti amantan Hafuura Qulqulluu isa abdachiifameen mallatteeffamtaniittu. Hafuurri Qulqulluun immoo warri kan Waaqayyoo ta'an galata ulfina isaatiif yeroo furamanitti wanta nuyi argachuuf jirruuf abdii keenya. Ammas ani Gooftaa Yesuusitti amanuu keessan warra Waaqayyoof qulqullaa'an jaallachuu keessanis dhageenyeerra. Waa'ee keessaniif Waaqayyoon galateeffachuu kadhata koo keessattis isin yaadachuu hin dhiifne. Waaqayyo Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos Abbaan ulfinaa hafuura ogeessota isin godhu, Waaqayyoon beekuus isa isinitti mul'isu akka isiniif kennu nan kadhadha. Waamichi isaa abdii maalii akka of keessaa qabu, ulfinni warri Waaqayyoof qulqullaa'an itti darbanii argachuuf jiranis badhaadhummaan isaa maal akka ta'e beekuudhaaf ija qalbii keessanii akka isiniif ibsuuf kadhata kooti. Kunis nuyi warri amanneef humni isaa safara malee guddaa akka ta'e, aangoon isaa inni jabaanis nu gidduutti akka hojjetu akka beektaniif ture. Inni hojii aangoo isaa kanaan Kiristoosiin warra du'an keessaa kaasee Waaqa irrattis gara mirga ofii isaatii isa teessise. Gooftummaa, aboo, humna, mootummaa hamma jiru hundumaa bara kanatti, bara dhufuttis waanuma maqaa dha'uun danda'amu gararraa isa oolche. Waaqayyo waan hundumaa miilla Kiristoos jala kaa'e. Goofticha waan hundumaa gararraa jiru kanas waldaa kiristaanaatiif mataa godhee kenne.
waldaan kiristaanaa dhagna Kiristoos, inni waan hundumaa karaa hundumaan guutu guutummaa isaatti dhagna isaa kanatti hin jiraata. Gara warra Efesoon boqonnaa 2. Isin kanaan dura irra daddarbaa keessanii fi cubbuu keessaniin karaa hafuuraa duutanii turtanii. Yeroo sanatti isin toora biyya lafaa kanaa duukaa buutanii deddeebi'aa aboo qilleensa keessa jiru irratti isa gooftummaa qabuuf abboomamaa turtanii. Hafuurichi hamaan amma namoota Waaqayyoof hin abboomamne gidduutti hojjechaa jira. Nus hundumti keenya hawwa foon keenyaa duukaa buunee akka fedha namummaa keenyaa fi yaada keenyaatti warra akkasii gidduu jiraanneerra. Kanarraa kan ka'es akkuma warra kaanii dhalootaan dheekkamsa Waaqayyoo jala gallee turre. Araarri Waaqayyoo garuu baay'ee waan ta'eef jaalala isaa isa guddaa sanaan nu jaallate. Nu irra daddarba keenyaan karaa hafuuraa du'oo taanee utuma jirruu inni warra Kiristoosii wajjin jiraatan nu godhate. Isin ayyaana Waaqayyootiin fayyifamtani. Karaa Kiristoos Yesuus isumaa wajjin du'aa nu kaase. Isumaa wajjin bantii Waaqaa keessaa iddoo nuuf kennee nu teessises. Inni arjummaa karaa Kiristoos Yesuus nuuf godhe sanaan bara dhufu hundumaattuu baay'ina ayyaana isaatii isa hammas hin jedhamne argisiisuudhaaf kana godhe. Isin ayyaana Waaqayyootiin karaa amantii fayyifamtani. Inni immoo kennaa Waaqayyooti malee gochaa ofii keessanii miti, hojiidhaanis miti. Namni tokko illee akka ittiin of hin janyetti. Nuyi hojii harka isaati. Hojii gaarii isa Waaqayyo duraan dursee qopheesse keessa akka deddeebinuuf karaa Kiristoos Yesuus uumamne. Isin warra saba Waaqayyoo hin ta'in, warra dhagna qabatan waan harkaan dhagna namaa irratti hojjetamuun warra of waaman biratti warra dhagna hin qabatin jedhamtanii akka waamamaa turtan yaadadhaa. Yeroo sanatti isin Kiristoosii wajjin homaa walitti hin qabdan turtan. Waldaa ijoollee Israa'elittii orma, kakuu abdii isaanii keessaas kan hin qabne, ofii abdii kan hin qabne, biyya lafaattis Waaqayyo malee akka turtan yaadadhaa. Amma garuu Kiristoos Yesuusii wajjin tokkummaa qabaachuudhaan isin warri dur fagaattanii turtan dhiiga Kiristoosiin dhi'eeffamtaniittu. Kiristoos nagaa keenya, inni keenyan diinummaa isa gidduu ture diigee warra Yihuudota hin ta'in Yihuudotas lamaanuu tokko godheera. Inni nagaa buusuudhaan qooda gosa lamaanii namummaa haaraa isatti argamu tokko akka uumuuf abboommotaa fi toora seera sanaa namoota irraa kaase. Fannoo irratti du'uudhaan gosa lamaanuu akka dhagna tokkootti Waaqayyotti araarsuudhaaf ofii isaatiin diinummaa balleesse. Inni dhufee isin warra fagoo turtanitti, isaan warra dhi'oo turanittis misraachoo nagaa lallabe. Nuyi lamaanuu hafuuruma tokkoon karaa isaa akka itti abbaa bira geenyu qabna. Egaa isin si'achi warra Waaqayyoof qulqullaa'anii wajjin, warra biyyaa, warra mana Waaqayyootis malee orma nama biyya diidaas miti. Isin hundee ergamootaa fi raajotaa irratti ijaaramtaniittu. Kiristoos Yesuus immoo ofii isaatii dhagaa golee qajeelchuudha. Guutummaan ijaarsa sanaa isumaan walitti qabamee mana qulqullummaa Waaqayyoo ta'uudhaaf Gooftaatti hin guddata. Isinis immoo isumaan mana isa Waaqayyo hafuura isaatiin keessa jiraatu taatanii itti ijaaramuu keessani. Gara warra Efesoon boqonnaa 3. Sababii kanaaf ani Phaawulos isin warra saba Waaqayyoo hin ta'iniif jedhee waa'ee Kiristoos Yesuusiif hidhameen jira. Waa'ee hojii ayyaana Waaqayyoo adeemsisuu isa isiniif jedhee anatti kennamee dhageessaniittu ta'a. Akkuma an dura as keessatti gabaabsee isiniif caafe Waaqayyo dhoksaa isaa mul'ata keessatti anatti argisiiseera. Kana dubbifachuudhaan dhoksaa Kiristoos hubachuu koo beekuu hin dandeessu. Dhaloota darban keessatti dhoksaan kun ilmaan namaatti hin argisiifamne. Amma garuu Waaqayyo hafuura isaatiin ergamoota qulqullootaa fi raajotatti mul'iseera. Dhoksaan kunis warri saba Waaqayyoo hin ta'in wangeelatti amanuudhaan wanta Yihuudoonni argatan akka argatan, isaanii wajjin bu'aa dhagna tokkoo akka ta'an, abdii isa Waaqayyo karaa Kiristoos Yesuus kenne keessaas akka hirmaatan gochuuf kan qophaa'ee ture. Akka kennaa ayyaana Waaqayyootti ani wangeela kanaaf hojjetaa ta'eera. Kunis gochaa humna isaatiiti. Ani warra Waaqayyoof qulqullaa'an hundumaarra nan xinnaadha. Haa ta'u iyyuu malee badhaadhummaa Kiristoos isa bira ga'uun hin danda'amne. Saba Waaqayyoo warra hin ta'initti misraachoo akkan lallabuuf ayyaanni kun anaaf kennameera. Kanaanis
Akeeki dhokataan kun maal akka ta'e namoota hundumaaf ibsuun anaaf kennameera. Akeeki dhokataan kun bara durii jalqabee yaada Waaqayyoo yaada isa hundumaa uumee keessa dhokfamee ture. Ogummaan Waaqayyoo inni dachaa baay'ee qabu bara si'anaa karaa waldaa kiristaanaa warra bantii Waaqaa keessaa gooftummaa qabanii fi warra aboo qabu jedhamanitti iyyuu akka beeksifamuuf kun ta'e. Waaqayyo akka bara durii karaa Kiristoos Yesuus gooftaa keenyaa yaadee qopheessetti akeeka isaa fiixaan baaseera. Nuyi Kiristoositti amanuudhaan karaa isaa amanannee dhi'aachuudhaaf ija jabina qabna. Egaa rakkinni koo isiniif ulfina waan ta'eef isa ani isiniif rakkachaa jiruuf akka abdii hin kutanneef isinan kadhadha. Egaa waa'ee kanaaf jilbeenfadhee Abbaa nan kadhadha. Sanyiin Waaqa keessa jiraatuu fi sanyiin lafarra jiraatu hundinuu isumaan in waamama. Waa'ee namummaa keessan isa keessaaf immoo Abbaan akka badhaadhummaa ulfina isaatiitti karaa hafuura isaatii humnaan guutamuu akka isiniif kennuuf nan kadhadha. Kiristoos amantiidhaan garaa keessan keessa akka buufatuuf jaalalattis hiddaaf hundee akka godhattaniif kadhata kooti. Warra Waaqayyoof qulqullaa'an hundumaa wajjin dhoksaan ogummaasaa hammam akka bal'atu, hammam akka dheeratu, hammam akka ol fagaatu, hammam akka gadi fagaatus hubachuu akka dandeessaniif jaalala Kiristoos isa safara beekumsa namaa bira darbus beektanii guutummaa Waaqayyoo bira hamma geessanitti akka guutamtaniif nan kadhadha. Inni humna isaa isa nu keessatti hojjetuun wanta nuyi kadhannuuf wanta nuyi yaaduu dandeenyu hundumaarra safara malee caalchisee gochuun danda'a. Kanaaf karaa Kiristoos Yesuus waldaa kiristaanaa keessatti dhaloota hundumaa biratti bara baraan isaaf hoqubaan haa ta'u. Ameen. Gara warra Efesoon boqonnaa 4. Egaa ani waa'ee hojii gooftaatiif hidhamee kanan jiru waamicha isatti waamamtan sanaaf akka ta'utti akka jiraattan isin nan gorsa. Gad of deebisuu fi garraamummaa hundumaan obsaanis walii wajjin jiraadhaa. Jaalalaanis waliif danda'aa. Hidhaa nagaatiin tokkummaa hafuura qulqulluu of harkatti eeggachuudhaaf dhama'aa. Akkuma abdiin waamichaa inni isin itti waamamtan tokkicha ta'ee dhagni tokko, hafuurris tokko, gooftaan tokko, amantiin tokko, cuuphaan tokko, Waaqayyoof Abbaan waan hundumaa tokkicha, inni waan hundumaarra jira, waan hundumaa hin hojjeta, iddoo hundumaa jiras. Tokkoon tokkoon keenya garuu akka safara kennaa Kiristoositti ayyaana arganneerra. Kanaaf caaffanni qulqullaa'aan inni gara Waaqaatti yeroo ol ba'e boojuu booji'ee dhaqee namootaafis kennaa kenne in jedha. Amma ol ba'e yommuu jedhu maal jechuu isaati? Dura biyya lafaa kana keessaa gara iddoo gadiitti gadi bu'e jechuudha. Isuma gadi bu'e sanatu Waaqaaf lafa ofii isaatiin guutuudhaaf bantiiwwan Waaqaa hundumaa gararraatti ol ba'e. Isumatus namootaaf kennaa kenne. Kennaan isaas kaan ergamoota, kaan waan Waaqayyo isaanitti mul'ise warra himan, kaan warra wangeela lallaban, kaan eegdota, kaanis barsiisota akka ta'aniif ture. Inni warra Waaqayyoof qulqullaa'an hojii isatti ergaman sanaaf qopheessuudhaaf waldaa isaa dhagna Kiristoos sanas cimsuudhaaf kana godhe. Kunis hamma hundumti keenya tokkummaa amantii Ilma Waaqayyoo beekuu namoota ga'an taanee guddannees safara guutummaa Kiristoos bira hamma geenyutti ta'a. Egaa nu si'achi ijoolleedhaan asiif achi rukutu warra qilleensa barsiisa namoota axaarotaatiin haxxummaa isaanii isa gowwoomsaadhaan raawwatamuunis fudhataman hin taanu. Kanaa mannaa jaalalaan dubbii dhugaa dubbachaa kottaa karaa hundumaan gara samataa nuuf ta'ee gara Kiristoositti hin guddanna. Isa jalatti bu'aan dhagnaa hundinuu wal fudhatanii buusaa addumaddaan argataniin walitti qabsiifamaniiru. Yeroo bu'aan dhagnaa addumaddaan tooraan hojjetuttis dhagnichi hin guddata, jaalalaanis of hin cimsa. Egaa si'achi akka warra saba Waaqayyoo hin ta'iniitti yaada waa'ee hin baafne duukaa buutanii akka hin jiraanne maqaa Gooftaatiin cimsee isinan gorsa. Isaan sammuun isaanii dukkaneeffameera. Sababii Waaqayyoon beekuu hin barbaanneef, sababii mata jabina isaaniitiifis jireenya isa Waaqayyo kennu keessaa gadi baafamaniiru. Isaan of qabuu dadhabanii jireenya gadhiisiitti of kennaniiru. Wanta nama xureessu hundumaa hin hojjetu, hin ga'as hin jedhan. Isin garuu Kiristoosiin akkasitti hin barre.
silaa waa'ee isaa dhaga'uun keessan, akka dhugaa isa Yesuus keessa jiruttis maqaa isaatiin barsiifamuun keessan hin oolle. Yaada namummaa moofaa isa duritti jiraachaa turtan, isa kajeellaa nama gowwoomsuun manca'e of keessaa baasaa. Hafuura yaada garaa keessanii keessattis haareffamaa. Namummaa haaraa isa qajeelummaa fi qulqullummaa dhugaatti fakkaattii Waaqayyootiin uumame uffadhaa. Kanaafis namni addumaddaan soba of keessaa baasee dhugaa namatti dubbatu. Nuyi bu'aa dhagna waliiti. Yoo aartan iyyuu aariin keessan gara cubbuutti isin hin geessin. Utuma aariitti jirtaniis aduun isin duraa hin lixin. Seexanaaf karaan kenninaa. Inni hatu deebi'ee hin hatin. Warra dhaban gargaaruu akka danda'utti hojii waa'ee baasu harka isaatiin itti dadhabee haa hojjetu malee. Dubbii gargaaru yeroo barbaachisutti kan cimsu, warra dhaga'uufis ayyaana kan kennu malee dubbiin hamaan afaan keessan keessaa hin ba'in. Hafuura Waaqayyoo isa qulqulluu isa guyyaa fayyinaatiif ittiin mallatteeffamtan hin gaddisiisinaa. Hadhaa'ummaan, dheekkamsi, aariin, waci, maqaa wal balleessuun, hamminni hundinuu isinirraa haa fagaatu. Walitti kan toltan, garaas kan waliif laaftan ta'aa. Akkuma Waaqayyo karaa Kiristoos cubbuu keessan isiniif dhiise, isinis akkasuma waliif dhiisaa. Gara warra Efesoon boqonnaa 5. Akka ijoollee jaallatamootti fakkeenya Waaqayyoo fudhadhaa. Kiristoos akkuma nu jaallate, isinis immoo jaalalatti jiraadhaa. Inni aarsaa fooliinsaa tolu, qalma Waaqayyoof dhiyaatus godhee nuuf jedhee dabarsee of kenneera. Akka warra Waaqayyoof qulqullaa'aniitti jiraadhaa malee halalummaan, xuraa'ummaan hundinuu sassatis isin gidduutti hin dhaga'amin iyyuu. Dubbiin galateeffachiisu malee dubbiin gurratti hin tolle, dubbiin midhaan hin qabne, qoosaan hin taanes hin dubbatamin. Namni halaleen yookiis xuraa'aan yookiis sassataan mootummaa Kiristoosii fi mootummaa Waaqayyootti galuu akka hin dandeenye beekaa. Namni sassataan waaqayyolii tolfaman waaqessuusaati. Sababii wanta kana hundumaatiif dheekkamsi Waaqayyoo warra isaaf hin abboomamne irratti hin dhufa. Homtinuu dubbii hundee hin qabneen isin hin gowwoomsin. Hidhata namoota akkasii kana hin ta'inaa. Isin dur dukkanaa'oo turtanii, amma garuu karaa Gooftaa iftaniittu. Egaa akka ijoollee ifaatti jiraadhaa. Wanti ifa keessaa ba'u gaarummaa, qajeelummaa, dhugaa hundumaa keessatti in argama. Wanta Gooftaatti tolu qoraa bira ga'aa. Hojii dukkanaa isa wanti dhimma baasu keessaa hin baane bakkeetti baasaa malee itti hin hirmaatinaa. Namoonni hojii akkasii keessaa qaban jiru. Waan isaan dhoksaatti hojjetan immoo dubbachuun iyyuu yeelloodha. Wanti ifichi bakkeetti baasu hundinuu mul'ataan ta'a. Wanti bakkeetti baafamu hundinuu ifaadha. Kanaaf ati yaa isa raftuu dammaqi. Warra du'an keessaa ka'i. Kiristoos siifin ibsa jedhame. Egaa attamitti akka deddeebitan haleelaa ilaalladhaa. Akka warra ogeessotaatti malee akka warra ogeessota hin ta'iniitti hin jiraatinaa. Guyyoonni kun guyyoota gadhee waan ta'aniif yeroo isiniif kenname utuu hin dabarsin itti hojjedhaa. Kanaaf jaalalli Gooftaa maal akka ta'e hubadhaa malee wallaalota hin ta'inaa. Dhugaatiidhaan machooftanii of hin wallaalinaa. Isaanis of hin balleessinaa. Qooda kanaa hafuura qulqulluudhaan guutamaa. Qooqa garagaraatiin, faarfannaa galataatiin, weedduu hafuuraatiinis wal harkaa fuudhaa. Garaa keessan keessatti faarfachaa galata Gooftaa dhageessisaa. Yeroo hundumaa waan hundumaafuu maqaa Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin Waaqayyo Abbaadhaaf galata galchaa. Kiristoosiin safeeffachuudhaan waliif abboomamaa. Haati manaa akkuma Gooftaa Yesuusiif abboomamtu, abbaa manaa isheetiifis haa abboomamtu. Kiristoos mataa waldaa kiristaanaa akkuma ta'e, abbaan manaas mataa haadha manaati. Kiristoos fayyisaa waldaa kiristaanaati. Waldaan immoo dhagna isaati. Waldaan kiristaanaa harka Kiristoos jala akkuma of galchitu, haati manaas waan hundumaatti harka abbaa manaa isheetii jala of galchitu. Kiristoos akkuma waldaa kiristaanaa jaallate, waldaadhaafis dabarsee of kenne, akkasuma abbaan manaas haadha manaasaa haa jaallatu. Waldaan kiristaanaa Waaqayyo biratti fudhatamtuu akka taatutti, Kiristoos karaa dubbii isaatii bishaaniin dhiquudhaan isheen qulleessa. Waldaas xurii fi dirmammuun wanti kana fakkaatus utuu irratti hin argamin fudhatamtuu mudaa hin qabne godhee ulfinaan of dura ishee dhaabuuf jira. Akkasuma immoo abbaan manaa akkuma dhagna ofii isaatii jaallatutti haadha manaasaa jaallachuun hin ta'aaf.
namni haadha manaasaa jaallatu ofii isaan jaallata. Namni foonsaa hin soora, hin dhimmaaf malee takkaa foonsaa jibbee hin beeku. Kiristoosis waldaadhaaf akkasuma godhe. Nuyi bu'aa dhagna Kiristoosi. Caaffanni qulqullaa'aan, sababii kanaaf dhiirri abbaa isaaf haadha isaa in dhiisa, haadha manaa isaattis in maxxana, isaan lachanuus foon tokko in ta'u in jedha. Dubbiin kun dhoksaa gadi fagoo of keessaa qaba. Inni waa'ee Kiristoosii fi waa'ee waldaa kiristaanaa in dubbata jechuu kooti. Dubbiin kun isinis immoo in ilaala. Tokkoon tokkoon abbaa manaa akkuma kanatti haadha manaasaa akka ofii isaatiitti haa jaallatu. Haati manaas abbaa manaa isheetiif ulfina haa kennitu. Gara warra Efesoon boqonnaa 6. Ijoolle, abboota keessanii fi haadhota keessaniif abboomamaa. Kun Gooftaa duratti qajeelaadha. Abboommonni inni duraa abdii wajjin kenname. Abbaa keetiif haadha keetiif ulfina kenni isa jedhudha. Abdichis gaarii akkasiif ta'utti, lafarras bara dheeraa akka jiraattutti jedha. Isin immoo abboota nana, adabaa fi barsiisa Gooftaatiin ijoollee keessan guddisaa malee isaan aarsuudhaaf isaan hin tuttuqinaa. Isin warri garbummaa jala jirtan biyya lafaa kana irratti warra isin hojjechiifataniif sodaadhaa fi rom'aan akka waan Kiristoosiif hojjettaniitti garaa qulqulluudhaan abboomamaaf. Akka isa nama gammachiisuuf ija ilaaltanii hojjettanii utuu hin ta'in akka hojjetoota Kiristoositti garaa guutuudhaan jaalala Waaqayyoo raawwadhaa. Akka waan namaaf hojjettaniitti utuu hin ta'in akka waan Gooftaadhaaf hojjettaniitti gammachuudhaan hojjedhaa. Eenyullee garbichas ta'u birmaduus ta'u hojii gaarii isa hojjeteef Gooftaa biraa gatii isaa akka fudhatu beekaa. Isin warri hojjechiiftanis hojjetoota keessaniif akkasuma godhaa. Doorsisas dhiisaa. Gooftaan inni Waaqa irra jiru isaaniif isiniifis Gooftaadha. Isa bira immoo nama wal caalchisuun akka hin jirre beekaa. Kanaa achi Gooftaatti humna isaa isa aangu qabeessattis jabaadhaa. Haxxummaa seexanaatiin mormuu akka dandeessanitti mi'a lolaa isa kan Waaqayyoo guutummaatti hidhadhaa. Nuyi namoota foon uffatanii wajjin wal'aansoo wal qabna miti. Garuu humnoota aboo qabanii fi gooftummaa qaban warra bantii Waaqaa keessaa biyya lafaa isa dukkana keessa jiru kana seerratan, macca hafuurota hamminaa warra bantii Waaqaa keessa jiraatanii wajjin wal'aansoo wal qabna. Kanaaf guyyaa hamaa sanatti mormitanii ittiin qabuu, mi'a guutummaatti hidhattan sanaanis loltanii dhaabachuu akka dandeessanitti mi'a lolaa isa kan Waaqayyoo fudhadhaa. Egaa akka nama sabbataan hidhatuutti dhugaadhaan mudhii keessan jabeeffadhaa. Qajeelummaas akka maddaa sibiilaatti uffadhaatii dhaabadhaa. Akka nama kophee kaa'ateettis wangeela nagaa fudhattanii isa lallabuudhaaf qophaa'aa. Kana hundumaa irrattis amantii akka gaachanaatti fudhadhaa. Isaan xiyya isa hamaa sana warra boba'aa adeeman dhaamsuu hin dandeessu. Fayyina akka gonfoo sibiilaatti, sagalee Waaqayyoos akka billaatti hafuura qulqulluu biraa fudhadhaa. Kadhataa fi himata keessan hundumaa keessatti yeroo hundumaa hafuuraan geggeeffamaatii kadhadhaa. Egaa kadhachuutti dammaqaa, obsaanis itti jabaadhaa. Warra Waaqayyoof qulqullaa'an hundumaafis kadhadhaa. Ani immoo dhoksaa wangeelaa ija jabinaan beeksisuudhaaf yommuun afaan saaqqadhu dubbiin akka anaaf kennamutti anaaf kadhadhaa. Akka dubbachuun anaaf ta'utti ija jabinaan akkan dubbadhuuf anaaf kadhadhaa. Ani funyoo sibiilaatiin lafa hidhametti iyyuu wangeela isaa lallabuudhaaf Kiristoosiif afaan ta'ee ergameen jira. Amma ani attamitti akkan jiru, maalittis akkan jiru isinis immoo akka beektanitti Xiiqiqoos obboleessi jaallatamaan, hojii Gooftaattis amanamaan waan hundumaa isinittin hima. Nuyi attamitti akka jirru akka beektaniif innis immoo garaa keessan akka jajjabeessuuf dhimma kanaaf gara keessanitti isa ergeera. Waaqayyo Abbaa biraa, Yesuus Kiristoos Gooftaa biraas nagaan, jaalalli, amantii wajjin obboloota hundumaaf haa ta'u. Ayyaanni warra Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin jaalala hin banneen jaallatan hundumaa wajjin haa ta'u. Ergaa Phaawulos gara warra Galaatiyaatti erge. Gara warra Galaatiyaa boqonnaa 1. Ani Phaawulos namoota biraa yookiis
karaa nama tokkoo utuu hin ta'in Yesuus Kiristoosiin Waaqayyo Abbaa isa Kiristoosiin du'aa kaaseen ergame. Nagaa koo, nagaa obboloota anaa wajjin jiran hundumaas waldoota kiristaanaa kutaa biyya Galaatiyaatiif nan dhi'eessa. Waaqayyo Abbaan keenya, Gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis ayyaana nagaas isiniif haa kennu. Kiristoos akka fedha Waaqayyo Abbaa keenyaatti bara hamaa isa si'anaa kana keessaa nu baasuudhaaf jedhee sababii cubbuu keenyaaf dabarsee of kenne. Baraa hamma bara baraatti Waaqayyoof hooqubaan haa ta'u. Ameen. Isa karaa ayyaana Kiristoos isin waamerraa garagaltanii akkas ariifattanii gara wangeela kan biraatti goruu keessaniif nan dinqifadha. Wangeelli biraallee hin jiru. Garuu namoonni isin wallaalchisanii wangeela Kiristoos garagalchuudhaaf barbaadan tokko jiru. Haa ta'u iyyuu malee ani yookiis ergamaan Waaqarraa tokko wangeela isa nuyi kanaan dura isinitti himnettii kan gargar ba'e yoo isinitti hime abaaramaa haa ta'u. Akkumaan kanaan dura dubbadhe ammas immoo keessa deebi'ee nan dubbadha. Eenyullee wangeela isa isin fudhattanitti kan gargar ba'e yoo isinitti hime abaaramaa haa ta'u. Ani amma namoota moo yookiis Waaqayyoon tole jechisiisuudhaafan dubbadha ree? Yookiis namoota gammachiisuu nan barbaadaa ree? Amma iyyuu utuun namoota gammachiisee hojjetaa Kiristoos hin ta'un ture. Ammas yaa obboloota ko, wangeelli inni ani lallabe waan namni of keessaa fuudhee dubbate akka hin ta'in isinittan hima. Yesuus Kiristoos anatti mul'achuu isaatiin wangeelicha nan argadhe malee ani namatti isan fudhanne, namnis anan barsiifne. Amantii warra Yihuudootaatti qabamee yommuun jiraachaa ture gar malee waldaa Waaqayyoo ari'achaa balleessuudhaafis dhamaa akkan ture dhageessaniittu. Yihuudoota akka kootii warra akka amantii warra Yihuudootaatti jiraatan keessaa hiriyoota koo nan caalan ture. Seera muka abbaa keenyaatiifis caalchisee nan hinaafan ture. Waaqayyo garaa haadha kootii jalqabee na fo'achuutti ayyaana isaatiinis na waamuutti gammade. Yeroo ofii jaallatettis warra saba isaa hin ta'in gidduutti isuma wangeela godhee akkan lallabuuf ilma isaa kana yommuu anatti mul'ise ani duraan dursee mareedhaaf gara nama foon uffateen naqne. Gara warra na dura ergamoota ta'anittis Yerusaalemitti ol hin baane, garuu biyya Arabaa dhaqee Damaasqootti nan deebi'e. Ergasii waggaa 3 turee Phexrosii wajjin wal baruudhaaf Yerusaalemitti ol ba'een guyyaa 15 isa bira ture. Yaaqoobiin obboleessa Gooftaarraa kan hafe ergamoota warra kaan keessaa tokko iyyuu hin argine. Kunoo waan ani isiniif caafu keessatti hin sobu, dhugaa Waaqayyooti. Ergasiin gara kutaa biyya Sooriyaa fi Qiliiqiyaa dhaqe. Waldoonni kiristaanaa biyya Yihuudaa fuula koo hin beekan turani. Garuu isa warri kaan namichi inni takka nu ari'achaa ture amantiidhuma isa dur balleessuudhaaf dhama'aa ture sana lallabaa jira jedhan duwwaa dhaga'ani. Isaanis sababii kootiif Waaqayyoof hooqubaa dhi'eessaniiru. Gara warra Galaatiyaa boqonnaa 2. Ergasii waggaa 14 booddee Barnaabaasii wajjin Tiitoosiin of duukaa fudhadheen deebi'ee Yerusaalemitti ol ba'e. Akkan achitti ol ba'uuf Waaqayyo mul'ata waan anatti argisiiseef nan dhaqe. Warra achi jiranitti waa'ee wangeela isa ani warra saba Waaqayyoo hin ta'iniitti lallabuu ibseen itti hime. Dadhabbiin koo inni darbe inni ammaas kan waa'ee hin baafne akka hin taanetti warra geggeessituuttis qoofni itti himeera. Miiltoon koo Tiitos iyyuu utuma nama Giriikii ta'ee jiruu akka dhagna qabatuuf hin giddisiifamne. Obboloonni sobduuwwan warri karaa malee dhufan illee kana barbaadanii turani. Isaan kun birmadummaa nuyi karaa Kiristoos Yesuus qabnu gaadanii gara garbummaatti nu deebisuudhaaf dhoksaatti nu gidduu lixani. Garuu dhugaa wangeelaa akka hin tuqamnetti isiniif eeguudhaaf nuyi battala tokko illee isaan kanaaf abboomamuudhaaf of hin laanne. Warri geggeessituun kun waan fedhan yoo ta'an iyyuu Waaqayyo waan hin loogneef anaaf garagarummaa hin godhanne. Warri geggeessituun kun isa kan kootiitti homaan daballe. Qooda kanaa akkuma wangeela warra seera dhagna qabaa eegan biraan ga'uun Phexrositti adaraa kenname, wangeela warra seera dhagna qabaa hin eegne biraan ga'uun anatti adaraa akka kenname argan. Isuma ergaa warra seera dhagna qabaa eegan biraan ga'uudhaaf Phexros keessaan hojjetetu warra saba Waaqayyoo hin ta'in biraan ga'uudhaaf immoo ana keessaan hojjete. Akkasumas Yaaqoob, Phexrosiif Yohannis warri geggeessituu ta'anii
akka utubootaatti ilaalaman. Ayyaana anaaf kenname hubatanii hidhata ta'uu keenya argisiisuudhaaf harka wal qabanneerra. Barnaabaasii fi ani gara warra saba Waaqayyoo hin ta'inii akka dhaqnu, isaanis gara warra seera dhagna qabaa eeganii akka dhaqan waliif galleerra. Isaan waa'ee hiyyeessota gargaaruu duwwaa akka yaadannu nutti dubbatani. Anis immoo wanti ani gochuuf dhimmu isuma kana. Yeroo Phexros gara Anxookiyaa dhufe garuu hojiinsaa kan itti farachiisu waan ta'eef ijatti ittiin nan morme. Jarri tokko Yaaqoob biraa utuu hin dhufin dura inni saba Yihuudoota hin ta'in keessaa warra amananii wajjin nyaachaa ture. Erga jarri kun dhufanii garuu warra seera dhagna qabaa eegan waan sodaateef deebi'ee warra wajjin nyaachaa ture sanatti gargar ba'e. Yihuudoonni warri kaanis Yihuudoota warra hin ta'inii wajjin nyaachuun balleessaa akka ta'e fakkeessanii isaa wajjin ka'an. Barnaabaas iyyuu fakkeessaa isaanii kanaan harkifamee ture. Garuu dhugaa wangeelaa duukaa daandii qajeelaa irra akka isaan hin adeemne yommuun arge hunduma isaanii duratti Phexrosiin, ati Yihuudii taatee akka Yihuudiitti utuu hin ta'in akka nama Yihuudii hin ta'iniitti erga jiraattee attamitti warra Yihuudoota hin ta'in akka Yihuudootaatti jiraachuudhaaf giddisiifta ree nan jedhe. Nuyi dhalootaan Yihuudoota malee warra Yihuudoota hin ta'in warra cubbamoota miti. Utuma ta'u iyyuu namni tokko illee Yesuus Kiristoositti amanuudhaan malee wanta seerri sarraa barbaadu gochuudhaan Waaqayyo duratti qajeelaa ta'ee akka hin lakkaa'amne hin beekna. Nuyis wanta seerri namarraa barbaadu hojjechuudhaan utuu hin ta'in Kiristoositti amanuudhaan qajeelota taanee akka lakkaa'amnuuf Kiristoos Yesuusitti amanneerra. Wanta seerri namarraa barbaadu gochuudhaan namni tokko illee qajeelaa ta'ee hin lakkaa'amu. Egaa nuyi karaa Kiristoos qajeelota taanee lakkaa'amuudhaaf yaalaa utuu jirru ofii keenyaayyuu cubbamoota taanee yoo argamne Kiristoos hojjetaa cubbuuti jechuudhaa ree? Raawwatee akkas hin ta'u. Garuu waanan diige deebisee yoon dhaabe ani ofii kootii seera irra daddarbaa ta'uu koo argisiisuu kooti. Ani Waaqayyoof jiraachuudhaafan karaa seera jalaa du'e. Ani Kiristoosii wajjin fannifameera. Egaa si'achi Kiristoos isa ana keessaatu jiraata malee anatu jiraata miti. Jireenya ani amma fooniin jiraadhu immoo Ilma Waaqayyoo isa na jaallate ofii isaas dabarsee isa anaaf kennetti amanuudhaan nan jiraadha. Ani ayyaana Waaqayyoo gatiin dhabsiisu. Namni qajeelaa ta'ee lakkaa'amuun seeraan utuu ta'ee yoos Kiristoos akkasumaan du'e ka'a. Gara warra Galaatiyaa boqonnaa 3. Isin yaa warra wallaalota Galaatiyaa, fannifamuun Yesuus Kiristoos akka waan caafamee rarraafameetti ija keessan dura ture. Kana deebitanii akka wallaaltaniif eenyutu qoricha isinitti godhe? Waan seerri isinirraa barbaadu gochuudhaan immoo yookiis wangeela dhageessanii itti amanuudhaan hafuura qulqulluu fudhattan? Kana duwwaa isinirraa baruu nan barbaada. Attam akkas wallaalota taatu? Hafuura qulqulluudhaan jalqabdanii amma immoo yaada fooniitiin raawwachuu barbaadduu ree? Waan baay'ee akkasii mi'eeffachuun keessan wanta waa'ee hin baafneef ture ree? Waa'ee baasuu dhiisuu duwwaa yoo ta'eefoo isa seerri isinirraa barbaadu waan hojjettaniif immoo yookiis wangeela dhageessanii waan itti amantaniif Waaqayyo hafuura isaa isiniif kennee hojii aangoos isin keessatti hojjetaa. Abrahaamiin yoo ilaalle, inni Waaqayyoon amanate, kunis qajeelummaatti lakkaa'ameef kan jedhu caafameera. Egaa warri amanan Abrahaamiif ilmaan akka ta'an hubadhaa. Waaqayyo warra saba isaa hin ta'in amantiidhaan qajeelota gochuuf akka jiru duraan dursee caaffata qulqullaa'aa keessatti dubbachiiseera. Inni Abrahaamiin, sabni hundinuu siin in eebbifamu jedhee duraan dursee misraachoo itti himeera. Egaa warri amanan Abrahaam isa amane wajjin in eebbifamu. Warri waan seerri isaan irraa barbaadu hojjechuu isaanii abdatan abaarsa jala jiru. Caaffanni qulqullaa'aan, namni wanta macaafa seerichaa keessatti caafame hundumaa gochuutti qabamee hin jiraanne abaaramaadha in jedha. Namni tokko illee hojii seera raawwachuudhaan Waaqayyo biratti qajeelaa ta'ee akka hin lakkaa'amne mul'ataadha. Namni amantiidhaan fuula Waaqayyoo duratti qajeelaa ta'e jireenya dhugaan argata in jedha. Seerri garuu amantiirra hin dhaabatu. Haa ta'u iyyuu malee
namni wanta seerichi barbaadu hojjetu ittiin hin jiraatu kan jedhu caafameera. Kiristoos immoo nuuf jedhee abaaramaa ta'uudhaan abaarsa isa seerichi nutti fidu jalaa nu fureera. Akkuma caafame, namni mukatti rarraafame abaaramaadha hin jedha. Eebbi Abrahaam argate karaa Kiristoos Yesuus saba Waaqayyoo warra hin ta'in hundumaaf akka kennamuuf, hafuura isa Waaqayyo abdachiises amantiidhaan akka fudhannuuf Kiristoos nu fureera. Obboloota ko, waan naannaa keenyatti hojjetamu yoo ilaalle, dhaamsa namni du'uuf jedhu kennu erga seeraan fudhatamee booddee eenyullee gatiin dhabsiisu yookiis waa ittiin dabalu. Egaa Waaqayyo Abrahaamii fi hidda isaatiif abdii kenneera. Caaffanni qulqullaa'aan akka nama baay'eedhaaf dubbatamuutti hiddoota hin jedhu, akka nama tokkoof dubbatamuutti hidda jedha, innis Kiristoosi. Kana jechuun koos seerri inni waggaa 430 booddee kenname sun abdii sana balleessuudhaaf kakuu Waaqayyo duraan dursee galee ture diiguu hin danda'u jechuu kooti. Fayyina argachuun seeratti hidhameera yoo ta'e immoo si'achi abdii Waaqayyootti hidhamuu hin danda'u. Haa ta'u iyyuu malee Waaqayyo kennaa ayyaana isaa Abrahaamiif karaa abdii sanaa kenneef. Egaa seerri maaliif dhimma baasa ree? Hamma hiddi inni abdichi gara isaa ilaalu dhufutti seerri irra daddarbuun maal akka ta'e mul'isuudhaaf dabala ta'ee kenname. Seerri ergamoota Waaqayyootiin karaa namicha isa isaaniif namoota gidduu dhaabatee kenname. Inni gidduu dhaabatu illee tokkoof hin dhaabatu, Waaqayyo garuu tokko. Egaa seerri abdii Waaqayyo abdachiiseen hin mormaare? Kun matumaa hin ta'u. Seerri nama jiraachisuu danda'u utuu kennameera ta'ee seera eeguudhaan qajeelummaan hin argama ture. Abdiin Yesuus Kiristoositti amanuudhaan akka argamuuf kenname. Warra isatti amananiif akka raawwatamuuf caaffanni qulqullaa'aan waan hundumaa cubbuu jalatti boojisiise. Utuu amantiin hin dhufin dura hamma gaafa inni mul'ifameetti booji'amnee harka seeraa jalatti hidhamnee turre. Nuyi amantiidhaan qajeelota taanee akka lakkaa'amnuuf seerri adabduu keenya isa gara Kiristoositti nu geessu ture. Amantiin erga dhufee garuu nu si'achi harka adabduu jala hin jiraannu. Amantiidhaan isin hundumti keessan karaa Kiristoos Yesuus ilmaan Waaqayyooti. Warri Kiristoositti dabalamuudhaaf cuuphamtan Kiristoosiin akka uffataatti uffattaniittu. Karaa Kiristoos Yesuus isin hundumti keessan tokko, Yihuudii yookiis Giriikii, garba yookiis birmaduu, dhiira yookiis dubartii gidduu garagarummaan hin jiru. Erga kan Kiristoos taatanii yoos isin sanyii Abrahaam waan Waaqayyo abdachiise isin argattu. Gara warra Galaatiyaa boqonnaa 4. Karaa tokko immoo namni qabeenya abbaa isaatti darbee argachuuf jiru qabeenya sana hundumaa irratti gooftaa yoo ta'e iyyuu hamma ijoollummaa isaatti jirutti hojjetaa irra hin caalu. Hamma barri abbaan isaa mureef ga'utti harka warra isa guddisanii fi warra isa bulchuuf adaraa itti kennamee jalan tura. Nuyis akkasuma hafuuraan ijoollee yeroo turretti gurguddoota hafuurota biyya lafaa kanaatiif hojjetoota turre. Barri murameef sun yeroo guutetti garuu Waaqayyo ilma isaa erge. Innis yeroo ergame dubartii irraa dhalatee seera jala galfame. Inni warra seera jala jiran furuudhaaf nuyis ilmaan Waaqayyoo taanee akka guddifamnuuf kana godhe. Isin ilmaan isaa ta'uu keessan argisiisuudhaaf Waaqayyo hafuura ilma isaa isa abbaa abbaa jedhee waammatu garaa keenya keessatti erge. Egaa ati si'achi karaa Waaqayyoo garbicha miti, ilma malee. Erga ilma taates qabeenya abbaa keetti darbitee argachuuf jirta. Isin dur utuu Waaqayyoon hin beekin warra uumama isaaniitti waaqayyolii dhugaa hin ta'iniif akka garbaatti hojjechaa turtani. Amma garuu Waaqayyoon beekuu bira erga geessanii caalaattiyyuu Waaqayyo biratti erga beekamtanii attamitti immoo deebitanii hafuurota dadhaboodhaa fi of hin dandeenye kanatti garagaltanii akka garbaatti hojjechuufii barbaaddure. Guyyaa baatii buusaa baraa keessaa yeroo waggaa tokko addaan baaftanii sodaattaniin eeggattu. Ani akkasumaanan isinitti dadhabe jedhee waa'ee keessaniif nan sodaadha. Obboloota nana, ani dur akka keessaniin ture, isinis immoo akka koo ammaa akka taataniif isin nan kadhadha.
isin homaa anatti hin balleessine. Ani si'a jalqabaa wangeela yeroon isinitti lallabe dhukkubsataa fi dadhabaa akkan ture isin iyyuu beektu. Egaa akki ani itti ture yoo isin qoreyyuu isin akka ergamaa Waaqayyootti akka Kiristoos Yesuusitti na simtan malee ana hin salphifne yookiis ana hin tuffanne. Dhageettiin yeroo sana isin gammachiise sun eessa dhaqe? Utuu danda'amee ija keessan of keessaa baaftanii anaaf kennuuyyuu hin jaallattu akka turtan ani isiniif dhugaa nan ba'a. Ergasii immoo dhugaa isinitti dubbachuu kootiin ani diina keessan ta'eere? Jarri tokko yaada isaanii baay'isanii isinirra kaa'ataniiru, garuu waan gaariidhaaf miti. Isinis yaada keessan isaanirra akka kaa'attaniif addaan isin baasuu barbaadu. Waan gaariidhaaf yaada namarra kaa'achuun garuu yeroo ani isin bira jiru duwwaadhaaf utuu hin ta'in yeroo hundumaaf isiniif gaariidha. Yaa ijoollee ko, hamma Kiristoos isin keessatti mul'atutti, hamma isin deebitanii ijoollee koo taatanitti ani akka dubartii deessuutti nan ciniinsifadha. Amma waa'ee keessaniif waanan godhu waanan wal'aaleef, utuun isin biratti argamee afaanuma kootiin isinitti dubbadhee isin buufadhe nan hawwan ture. Isin warri seera jala jiraachuu barbaaddan wanta seerri jedhu immoo hin dhageessanii? Anatti himaa. Abrahaam ilmaan lama qaba ture. Tokko dubartii garbummaa jala jirturraa, tokko immoo dubartii birmaduurraa akka godhate caafameera. Inni tokko akkuma fedha foonii duwwaatti ishee garbittiirraa dhalate, inni kaan garuu abdachiifamee ishee birmaduurraa dhalate. Ammas kun fakkeenya. Dubartoonni sun fakkeenya kakuu lamaaniiti. Isheen duraa, isheen ijoolleen ishee garbummaa keessatti dhalatan Aggaari. Isheen fakkeenya kakuu isa tulluu Siinaa irratti dhaabbateeti. Aggaar isheen tulluu Siinaa isa biyya Arabaa keessa jirutti fakkeeffamte sun fakkeenya mandara Yerusaalem ishee amma namoota ishee wajjin garbummaatti jirtuuti. Yerusaalem isheen Waaqa keessaa garuu birmaduudha. Isheen haadha keenya. Caaffata qulqullaa'aa keessatti, dubartii ishee abbaan manaa duukaa jiru caalaa isheen abbaan manaa in dhabde jedhee dhiise. Ijoollee baay'ee waan qabaattuuf ati yaa ishee dhabdee dhala hin godhatin haftee gammadi. Ati yaa ishee takkaa hin ciniinsifatinii guddisii gammaduu kee dhageessisi kan jedhu caafameera. Ammas yaa obboloota ko, akkuma Yisihaaq isinis ijoollee abdii Waaqayyooti. Haa ta'u iyyuu malee yeroo sana inni akka fedha foonii duwwaatti dhalate, isa akka fedha hafuura Waaqayyootti dhalate akkuma ari'ate, har'as immoo akkasuman ta'a. Garuu caaffanni qulqullaa'aan maal jedhaa? Ilmi garbittittii ilma ishee birmaduu wajjin dhaala hin hirmaatu waan ta'eef garbittittii fi ilma ishee baasi hin jedha. Egaa yaa obboloota ko, nu ijoollee ishee birmaduuti malee kan ishee garbittii miti. Ishee garbittii. Gara warra Galaatiyaa boqonnaa 5. Birmadummaatti akka nuyi jiraannuuf Kiristoos birmaduu nu baase. Kanaaf itti jabaadhaa dhaabadhaa. Deebitaniis waanjoo garbummaa jalatti hin qabaminaa. Ani Phaawulos isin dhagna yoo of qabsiiftan Kiristoos humaa waa'ee akka isiniif hin baafne isinitti nan hima. Namni dhagna of qabsiisu seera guutummaatti eeguun akka isa irra jiru keessa deebi'ee dhugaa nan ba'aaf. Isin warri seera eeguudhaan qajeelota taatanii lakkaa'amuu barbaaddan Kiristoosiin ofirraa kuttaniittu. Ayyaana Waaqayyoorraas kuftaniittu. Nuyi karaa Hafuura Qulqulluu abdii qajeelotatti lakkaa'amuu amantii keessaa eeggachaa jirra. Kiristoos Yesuusiif amantii jaalalaan hojjetutu gatii qaba malee dhagna qabachuu yookiis dhagna qabachuu dhiisuu miti. Isin gaarii gootanii dubbii dhugaa duukaa bu'aa turtanii. Amma garuu dhugaadhaaf akka hin abboomamneef eenyutu isin dhowwere? Dhugaadhaaf akka hin abboomamneef sababii kan isinitti ta'e Waaqayyo isa isin waame miti. Raacitiin xinnoon ishee guutummaa bukichaa in bokoksa. Ani immoo karaa Gooftaa isin waan tokkoon anatti yaadaan gargar akka hin baane nan amanadha. Eenyu iyyuu yoo isin raase adaba isaaf ta'uun argata. Garuu obboloota ko, amma iyyuu seerri dhagna qabaa akka eegamu utuun nan lallaba ta'ee hamma ammaatti iyyuu maalifan ari'atama ree? Yoos fannoon Kiristoos namootatti gufuu ta'uunsaa hin hafa ture. Namoonni warri isin raasan kunis utuu xu'aashii of godhanii in wayya ture. Obboloota ko, isin birmadummaadhaaf waamamtanoo jaalalaan waliif ergamaa malee
birmadummaan keessan yaada fooniitiif karaa hin kennin. Guutummaan seeraa dubbii tokkicha isa, nama akka ofii keetiitti jaalladhu jedhuun hin xumurama. Isin garuu yoo wal ciniintan, yoo wal nyaattanis akka wal hin fixnetti eeggadhaa. Ani garuu hafuuraan geggeeffamaa jiraadhaa malee fedha foonii hin raawwatinaa nan jedha. Fedhi foonii hafuuraan hin morma, hafuurris fooniin hin morma. Isin waanuma jaallattan akka hin gooneef isaan kun lamaan waliin hin mormu. Hafuurichaan yoo geggeeffamtan garuu isin seericha jala hin jirtani. Hojiin foonii mul'ataadha. Isaanis halalummaa, xuraa'ummaa, jireenya gadhiisii, waaqayyolii tolfaman waaqessuu, qoricha namatti gochuu, diinummaa, qoccolloo, hinaaffaa, dheekkamsa, ofittummaa, yaadaan gargar ba'uu, barsiisaan gargar cabuu, weennoo, machii, albaadhummaa, wanta kana fakkaatus akkuman an kanaan dura isinitti himee ture. Warri wanta akkasii hojjetan mootummaa Waaqayyootti galuu akka hin dandeenye ammas isinitti nan hima. Iji hojii hafuuraa immoo jaalala, gammachuu, nagaa, obsa, gaarummaa, arjummaa, amanamummaa, garraamummaadha. Of dhowwuudhas. Egaa seerri isaan kanaan mormu hin jiru. Warri kan Kiristoos Yesuus ta'an immoo yaada foonii, hawwasaa, fedha isaas fannisaniiru. Nuyi jireenya hafuuraatti yoo jiraanne hafuura kana duukaa bu'uu keenya. Egaa kottaa of dhiibduu, walitti naqxuu, walitti naaftuu ta'uu hin dhiifna. Gara warra Galaatiyaa boqonnaa 6. Yaa obboloota ko, namni tokko utuu itti yaadin cubbuu kamitti illee yoo kufe, isin warri hafuuraan geggeeffamtanii jiraattan hafuura garraamummaatiin akka isaa duriitti isa deebisaa. Garuu isinumtiyyuu akka hin qoramnetti of eeggadhaa. Ba'aa walii baadhaa. Akkasittis seera Kiristoos hin raawwattu. Namni waanuma tokkoof dhimma kan hin baafne ta'ee utuu jiruu nama dhimma baasu yoo of se'e inni of hin gowwoomsa. Namni addumaddaan hojii ofii isaa qoree haa ilaalu. Yoos yaaduma ofii isaatii duwwaadhaan of jajuu isaa malee namni biraa akka isa hin jajne arguuf jira. Namni addumaddaan waan ofii isaatii baatu qaba. Namni dubbii wangeelaa baruutti jiru wanta gaarii ofii isaatii qabu hundumaa barsiisaa isaa wajjin haa hirmaatu. Waaqayyo kan itti ga'isan miti yoo hin gowwoominaa. Namni immoo waanuma facaase hin galfata. Namni akka yaada foon isaatiitti facaasu yaada foon isaatii sanarraa badiisa galfata. Akka yaada hafuuraatti kan facaasu immoo yaada hafuuraarraa jireenya bara baraan galfata. Yeroo isaatti humna utuun dhabin galfachuuf waan jirruuf ammas kottaa wanta gaarii ta'e gochuutti hin laafnu. Egaa akkuma fucha argannetti kottaa nama hundumaaf addumaan immoo warra amantii keessa jiraniif gaarii hin hojjenna. Kunoo amma fidala gurguddaadhaan harka kootiin isiniif caafuu kootii ilaalaa. Wanta namummaa namaa irratti alaan mul'atu argisiisuu warri barbaadan akka isin dhagna qabattaniif isin hin giddisiisu. Isaan fannoo Kiristoosiif akka hin ari'atamne duwwaadhaaf kana godhu. Warri seera dhagna qabaa duukaa bu'an iyyuu seera hin eegani. Haa ta'u iyyuu malee isaan waan namummaa keessan irratti mul'atu kanaan of jajuu duwwaadhaaf dhagna qabachuu keessan barbaadu. Ani garuu fannoo Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa ittiin biyyi lafaa anarraa fannifame, anis biyya lafaa jalaa fannifame sanaan malee waan biraatiin of jajuun matumaa anaaf hin ta'u. Uumama haaraa ta'uutu lakkaa'ama malee dhagna qabachuun yookiis dhagna utuu hin qabatin hafuun waan tokkotti hin lakkaa'amu. Nagaaniif araarri warra akka karaa haaraa kanatti deddeebi'an irra Israa'el Waaqayyoorras haa jiraatu. Egaa ani godaannisa madaa isa Yesuus qaba ture namummaa koorraa waanan qabuuf si'achi namni tokko iyyuu ana hin rakkisin. Ayyaanni Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hafuura keessanii wajjin haa ta'u yaa obboloota ko. Ameen.